Miraaf miraaf. Si fayyise. Isaan fayyise yoo. Eessa fayyise? Eessa fayyise? Rabbii fayyise. Dhaamanne hin deebi'u khalaas kutee maarrii naa godhaa mucaa Lubbuun irraa beelse gaa lubbuun irraa beelse. Deemuutti hin jira. Deemu jirta. Taa'eera. Namicha kana akkana taate ati ane ati yoo tolu gartee yoo tolu ooltummaan gartee namatti akkanatti gartee namni hagartee kan walii dhugaa Argaa isaan kun. waa'ee arga waa'ee arga boo ati maata gartaa isa Nin argee. Nin arge. Kana gaa fayyi gaa. Fayya gaa gurbaan akkam ni gammaddee booda Itti deebisnamu. Itti deebisnamu. Lama deebtan duuba. Ati mani gammaddee moo Itti deebisnu. Ati mani Waan itti godhisan bakka itti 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 deebisnu. Lama maaltu deebtan moo? Fayyuu isaa kun si gaddisiisu jiraan. Laa nan gaddisiisu lakkee. Nan gaddisiisu. Obboleettii keetii rajjeessu fedheen duraanis. Haa maal Nama biraa taatellee hin dhaaltu. Obboleettii teeti. Mataa hundaa gara galee ba. Mataa hundaa gara galee Kanaan obboleettii. shirsi gurta Kanaa jenne ani isaan kun fadhu gadhiisa achuma gadhiisa achumaan haa deemu jaa. Intumina tumuuf yaatanii maarree gootanii caccab hongotti hin kennitanii daawwattootaan jaa. Ane garuu yooniif gartee tola ooltummaan gartee Hongottanii uftii biraa dhiisuu Haa obboleessa yammaa keessa na kaa'u jirtaniiti. Hongoon Mataan booda gara kuftee galee ammallee Ammaa maal? jiruu mata maammatiin qabu amma qaamni guutuun na shiru jira. Washirukaan balleessitee Qaamni ganaadha sirra ganaadha. balleessitee washirukaan Sirra ganaadha. tun balleessitee isa Martoo kanarraa jira raayii yoo Martoo maas irra jira. Gooma sana jijjiirre tana qubisa barreefu si keenye. martoo Martoo si haa daaressu martuma tana tokkofoo naa laalaayyee. Yoonni sirraa laalu takka hin jiru. Jarri jinniidha. Jarsi haa golgooti. Jarri jinniidha wayi. Warra si dalagisani. Anammas godhin dubbadhu. Dhaabni tokko hin dabarfadha. Tokkichi waan dara baasa. Ati akkamiin nama akkasii godhi gartee maal hayyee dhaamsi dabarfata hayyee sirraa ba'a. Hayyee. Bari isaa ana waan inni dalagu jiru dhageeffadhu waan inni dalage waan inni si godhe Buso beektuu akkamitti isaa ana dhiisa maarree ta'a miti goota. Dhiigaan maal kaafta hoo? Nigi sirraa dara baasa. Baas sirraa baas wani sirraa baas bar duraan sirraa baasnee finnee bar. Akkattiin kana hoo Mucaan kun nama na ajjeese. Anuma dirqin taa'aa jiru wallaahi. Qaamaan na hordofaa jiru biyya isa. Argaa suuraa Ati isaa. fayyaa qabdaa. Suuraa isaan baruu argaa. Fayyaa qabdaa waati. Suuraa isaa dhugan feetu. Suuraa Suuraa isaa deeggartaa gartee ni ajjeesattee sikkiin kee fuula sikkiin duran bakka qoqqee gartee finyee galbuun fi gartee deemtuun gartee diruun ni kaate arramaatti guddachuun kanaas jechiisate kamti kan itti taa'uti. An jecha irraan tana gocha kana na jibisiise inni balleessu dhugaadha badiin tasaati. Ana mallee mucaa wallaahi wallaahi rabbiin isaa kadha argaa isaan fedhu. Suuruma sallee argaa. Duboo falli maalidha? Falli tana wallaahi wallaahi takka nutti baata akka Boo kana morma akkatti irraa dabarsuu bishaan Miraaf. mana keessaa Miraaf. Anarraan tana wanni maal dhaabbatamu wallaahi yoon akka isaan allaale akka za'aa takka mana akkasuma ta'u. Aboo shari'aa shari'aa duraan qaraatees kun akkanas goote. Shahidiin godha. Shari'aan hin qaraane Gurbaan duraanis barboo dalasaawwan ni jibar. Shari'aa rabbii. Ta'ullee duuba beekadhu garaa nama laafuun ni jirti. Garaa nama laafuun ni jirti. Hayyee duuba nama kana dalagaa kana gadhiisaa maarree ta'a qoonqootti kannaa guyyaa maarreetti hin kennitanii guyyaa isaa guutaa gadi kannitanii. Nama akkanaa kana meeqa Hoggaa jee mataan ho'uusu amma ammaa inni maarree jira. Ijuma Amma ammaa baasuu, ijuma baasuu. amma ammaa akka itti Ta'u jira. akka itti nuuf mana kana Yoo jira. Wallaahi miti jira keenya. Ayyoon dhugaa rabbi isinitti hime. Mucaa kana ammaa lubbuun kasaaba isaan jirti. Dirqiin biraa qabii ta'u jiru. Yoon haala isaa ilaaleen bara. Duba akkami yuutuuba isaatii fi isa kana si hidha irraa eega akkami gabbaasaa nu jettati bar qabrii keenya nu qotte jiru boolla nu qotu jirta akkami jechummaan kun afaan kee keessa si baate. Tarabbi sallaadhaafi inni arhamtu nuti dalageemi. Yoo asii gabbees san rabbi irraa rabbi nu jiru yoo tiisa. Maal Rabbiin ni kabala irraa Ilmi kabala. hanqati qaratee hangana Rahmata waliin hangana ilmi inni qaree hangana fakkaatee waan Rabbiin irraa kafalu ni kafala. Nuti immoo wanni ibsu sodaannee ibsu sodaannee warisuma kana irraa sodaannee. Dhugaa inni mujrimu mujrimu wallaahi. Amma wallaahi wallaahi dirqiin bira taa'u jiru. Garuu Wanni ati billaaluu qabdu hagaan akkana godhe kana ummaan tiyya hagam takka sitti hagam takka bu'aa halkanii guyyaa hirriba dhabdee bilbilaan sirriitti waa turte biyyarraa. Cinqii ummaan tiyya naa xiqqamsan hin garre. Harkeetti jedhu dhugaarsan. Gartee miti. Boo kana godha ajjeesuudhaaf. Kanas yoo isaa isin akkatti azzabii tumee hammaama nixxanii hiitanii akka xabu kana ummaan isaa sun haadhuma teenya. Dhuga haadha teenya sanii. Gachiifteen bultu. Ni yaaddi. Ni yaaddi. Maa weela jirti yaani. Haadhuma sanii jecha. Sila akka. Kanaafuu jedhama ganda isaaniillee narra dawwalanii haadha isaatiillee akkana boojii boojii naan gattee jirta galgala. Sanduuqa si dubbadheetti jiralle. Garuu inni balleesse wallaahi an lubbuu isaa balleesse kiyyallee badu yookaan biyya tan keessaa baafachuu wallaalle harka itti naa jechuudha. Ati haadhuma isaa takkatti boochee sagalee sirra qabdee sirra dawwaltee wanni tu san sanumaa fi tarabbii ilaalame nama dhiiga nama dhiiga su baase aannan baase. Abooti kam nama siirii soo baase akkamitti gartee aannan baase. Ati kamitti tola Nama siirii soo baase akkamitti aannan baase. Jechuun ummaan tee maraachuu jirti jaa. Hidha jirti. Sababa sababa Aboo waa tokko quba qaba telefoona isin irraa qabaan. Maraachuu jirti. Waa tokko inni quba qabu. Amma gara nama haarasaati. Akkam Nutillee nama haara. Haati isaa haadhuma teenya. Haadha teenya dheengatti akka gartee isii hidhanii gartee suuraa isin natti ergan sanii gartee maraatte keessaa to'atti ittiin mucaa sun gartee maalirraan jirtan jedhanii illee dhugaadha dubbataa jiran illee isaan immoo kanaatu immoo gartee. Inni nama haadha beeku baay'ee ammas beeku Ilmoo fujjisaa ilmoo fujjisaa. Harka kanatti bishaan raasiis. Aboo ati Harka maal usboo ati ati asumaan na aarsite ammaan kana dubbii biraa narra barbaadni itti waan Harka aarsite asumaan usboo Wallaa wallaa. akkamitti kan taate immoo Sin jaaladha. rahmata kana kana rahmata nama siirii sobaase kana rahmata walaal jettati. An akka abbaa kiyyaa yookaan obboleessa keetti silaa. Biiraatti anamma anamma halaasan. Silkii irraa fuute. Viidiyoo gosa irraa fuuteeti. Viidiyoo irra galchuu jirtedha. Miidiyaa kanallee warra miidiyaa nuti kanallee warra. Hawaati kana teena dabarsuu feetaa ati teena akkana dabarsuu feetaa. Hawaasa warra gadhiisuu waan argitu masara gadhiisuu waan. Kanuma Egaa. kana way silaa hoo. Tola wanti wanti nuti kasaatiya. Kasaatiya. Ayyuutuba kanadhe. Tola raawwatee jira. Kayyisii kanne uummanni akka jedhii amantaan baadhee kayyisii kanne Hin barbaadu. Khayaaran hin baasu. Khaysaa malee kee hin barbaadu. Harkaa kee. Daawwattoonnummaan isa daawwatu sun as naa daawwatu. Haa gadaa daawwatanii. Hanqa inni asirratti ol bee waan hin taane nama barsiisu yoo gadaa waan keerii takka amata keessaa waan keerii takka qofa maxxansee fa'u. Warra miidiyaa warri nuti warra yaman jennee maqaa warra yaman kun adda wallaahi. Warri yaman duraan badeera. Mashaqqaa keessa jirra. Duuba isaa balleessee nuti hayyee nuti ammaas hayyee ittuma hafi isaatti dabalu jechuudha barra. Warra isaa fitu jechuudha. Ati maraadhuuf deemu boo nama raachuu deemu gurbaan akkatti wallaan karaa isaa kana wata gaddisanii. Warra isaa fitu jechuudha. Nama raachuu deemu gurbaan kun akkamitti kan itti ta'ani dheengatti barsiisee jechaan baratti yaa'uun itee baran. Nama wajjin affaatti dhugaadha. Yuutuuba anillee ni yuutuuba biraan deemi. Haaraa biraan Yuutuubni tolaan kan nama. Haturaa kan ni beeku. Tolaan tolaan kan nama maqaan irraa jijjiiramu deemaadha. Gallakkisi Ilaala amma nana keessaa mi? Viidiyoo kanallee achirra gadi lakkisin. Achumarra gadi dhimatan. Achirra gadi dhimatan. Yuutuuba sirratti gadi lakkisin. Amma gadi dhimatan. Hayyaa Gada. gadi Waasa isaanii dhageenyiiti. Maal? Inni fayyinaan akkana yaame. Nuti mataan nu jiraata. Boo mataan gara nagalee. Eega durii basiitti mataan gara nu jiraame. Eh. Wanni yuutuubaa kana malee tokko irra gadi dhiisi. Sambar wayyaa rabbi saayiba kiyya barana annan beektu gadaa nan beektu. Beektaa afaanis na qabdanii. Duwaan fudhe. Maal? Dubbiidhaas na qottanii beektaa asirratti. Dubbii maal fudhe? Mee mee raabas mee raabas. Waan dubbadhee fixadhee Mee beektaa. raabas. Ammaan tana haa. Ummaan teetis maraachuu jirti jettan. Hayya. Mucaan illee fayyee mire. Mucaa sana akka fayyuu anuma haa godhe. Anis wanni asii sana zabdanii halkanii guyyaa nama walaalchiftanii fi jirtu. Hayya. Aduun tun isaan baattii isaan dhiitiin argu. Bakki Mee raab mee raab. Raab. Haasaa isaan qabu, suuraa isaan qabu. Mucaa Kadhu waat duuba maaliif hasaa? Isaan na fayyise. Eh? Isaan na fayyise. Eenyu? Isaan. Duuba maaliif ati maal Inni sin fayyifne garuu rakkatee fide malee. Yuutuuba kannaati. Rakkatee fide. Rakkatee rabbii si fayyise. Barnaa fayyisee bajuu jira. Inni Naa fayyisee Laa inni sin fayyifne. Rabbii si fayyise garuu inni sababa akka akka qabameeni fide namichi jaame dabalee. si fayyise. Isaan na fayyise yoo. Eessa fayyite? Eessa fayyite? Rabbii fayyise. Eessa fayyite? Qalaa sama irratti gadhiisa. Eessa fayyite? Rabbumaa fayyise anaa miti. Duuba. Eh? Rabbumaa fayyise. Akkamitti na fayyise ati? Nin dogongore nin dogongore nin irraanfadheera. Wallaahi silaa har'a inni Mee irraanfadhe. inni na ana fayyise. Har'a na lubbuu isaatiin baatan lubbuu isaa osoo inni ana fayyise. Rabbi kana fayyise rabbii an nama fayyise laaleetin rabbi isa laaleetin isaa ramata godhee. Duwwaati ramata godhuun akkana taate nama annee dhiiga soo baase anna baase jedhe nama kana anna baase ni Kana boo asiirii soo baasamu. YouTube maallaqa isaati ma dhugaa Keeti boo itti gadhiisi viidiyoo. Kana mee gadhiisi dalgee gadhiisi. YouTube gartee mutaa maraa fi mutaa muraa mataa fayyaa kan kan naafsii gartee ilki wal nyaata malee. Isaas gadhiisu hin jiru. Karaa lachuu waliin qabannu qaba. Warra du'aa nu godhu warra yoo rakkoon nutti dhufte moggaa dhaabbatu du'aa nu godhee warra yoo nuti sirrii hin jirre karaa nu deebisu nu gorsu jechuudha warra raamata namaa godhu hunda akka sana warra yoo nama biraan keessaa warra du'aan isaa qeebalamtu jira ka du'aan hin buune nama rabbii wajjin jiru jira akka jechuudha muslima warra kana yoo rakkoon takka dhufte yoo du'aa naaf godhan du'aan isaanii sun naaf qeebalamti dhimma jiru kiyya fudhu duba jee haara banadhe malee waan gammachuutti illee irraan qabu amma addunyaa gosa waan kana irraan qabu jechuudha. Qoonqoo tana hin manna. Qoonqoo maal? Qoonqoo maal ta'an? Qoonqoo maal ta'an? Qoonqoo maal nu gaafatta? Qoonqoo maal isaa dubbataa tun maal? Yaa hin beelenu. Duba wanni kun. Isii beela qaba. Beelette kan si godhu. Isaan beela qaban isaa fidoo. Isaa fidi. Isaa ishee beela qaba. Mootummaa kanaa. Mootummaa kanaa. Mootummaa. Mootummaa Mootummaa kanaa. Mootummaa. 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 Innis itti na kannaa nama boo marii jira. Marii jira. Mootummaa itti na kannaa nama jenninis. Ni bitamte bakka mootummaan malee. Maal? Gattaara. Ilma namaa. Minamaan situ. Minamaan situ. Sin caccabsaa. Cabse cabse. Sin caccabsaa. Maqaddaas jalaan kaayee bare. Jigalfadhu. Cabse. Namaan jigalfata. Mootummaa mootummaa inni mootummaa na kana jedha inni mootummaa akkana jedha mootummaan kun akkam jechuudha. Atummaan kun Achi gabbee na ta'u ati ka dursan immoo ka biraati. Shakli gartee siirii sikkaa hunda gurgummaan garteeti. Tasaa safee isaa hunda. Wallaahi da. Maal yoo ta'an hedduu jaalladha. Wanta kasinuu hatta warra si beekishaatuu fi gololchuuti warri anaan kadhate hundaa'u isin jaalladha. Anuma kana har tokkoon gololchisanis gololchuusanis garuu haa galatoomuu gatii guddaa irraa qaba. Xiqqoo immoo ana aarse. Maal? Marxoon na jiire qofaan na barbaade koo intala fida. Maal si jiru? Hafuu takka kitaaba keessa Ah qofaan na barbaade bira. Dhaggeeffadha amma Fadhiin balleessin. Maal itti hoo? Maal maal jette? waan kana mucaa kan golchaa hojii qabdanii golchisuunis bakki inni itti dogoggora qabu dhugaadha haa galatoomu qabe qabee harka hidhee azabaa jee isin harka kaa'u sun gartee. Akkam godhaa jee deema gadhiisee deema. Mootummaa maa qabsiisina maa azabdin. واحد اثنين بيبتو ثلاثة ها ايش اسمه ثاني ها جربوا الكل كيزا قباو ها اتي كم دي تو isa utuu jirtaa bar ilaalama isa takka hayda gola tokkomatu eegala hin galtooti biiftuu isa Maana qabaa maana fayyisaa sana jiraa. Haa galatoomu wallaa seenee galatooma. qilleeji Maal qabaa sun taane wallaa nama lakkoofsa waan wajjin lakkaa'an. Anta dabarteewu sheexaan ana gosa ana teessi malee ana miidiyaa hangubarraa duraanis nama gorsaa yaada beektaa koo nama kannaa jechuudha hagam beekurraa jechuudha osoo beekaa hin turin nama ture jechuudha. Kanaafuu jechuun golichi sun haa galatoomu garuu akkatti qabee azabaa jee isin afaan kun inni balleesse badii isaa dhugaadha kun mujrima. Waan jara qaasaa San rabbii beekan adaba isaa rabbiin tu beeka akka itti adabu. Isin akka itti adabu rabbii beeka. Eegaa rabbii yoo nama badii balleesse adabaadhaa jira rabbiin nama zinaa godhe qofa Ajjeesaa jenne hazinaa godhe. hazinaa godhe bicha tumaa Kashirkiituma hazinaa godhe irra badiin ati sheeka karaatee musate ni karaatee mi? Duba kashirkiituma hazinaatti irra Dhamee badaa. jira sababa kana amma Dhamee dhamee waan jira. dhamee galteeti. Tasaa akka isa kan shakli isaa fuudhee keessa kan ittiin gargaaru. Shirkii bargoree san rabbii isaa beekanii amma seera darbii. Inna shirka la zulmun azim. Nas sirra qaree hukum. Jeban Rabbi subhanahu wa ta'ala. Rabbiin shirkii. Gartee shuku. Rabbiin seera jala bulaa jedhe. Seera kamiyyuu bakka gadi Jiraattan. Duuba seera jala bullaa nutis gaaludha maasu wal farqa wal gubbaa gaa. Seera beeksiftanii dhuma Ee bar bar sanii deema bar. Haa nu fixu yaa si gabbee haa nu fixu. Ee, sanii Boo deema. gabbaatee nu fixu as gadhiifnu. Laa isin hin fixu. Eh? Isin hin fixu. Ati duuba si gadhiisu si hoyyama akkana nu bira taa'u sirra si hoyya. Akkamitti irra si hoyyame? Duuba akkanatti halkanii guyyaa sagalii fi jana wal fakkeessanii amma keessa kolfeessanii na keessanii akkanaan na wanta godhu maal faayidaa takka qaba gaa yoo ofirraa na gadhiiftanii anis ilmaan hin qaba carraaqqadhee ilmaan kiyyaa akkatti jiraachuu jiran hin beeku isaan laalee egaa wanta godhe malee. Amma akkanatti Kasadii bira taa'u. saddeetitti waliin bakkaatee rabbi si baasee. Ati ni etaanu maal sate etaanu. Kasadii Etaa saddeetitti waliin if malee bakkaatee. fedha gartee. Ifuma fedha gartee gurbaan kun malee. Ilmaan gidda dhadhaamanne hin deebi'u khalaas kutee maarrii naa godhaa mucaa xiqqaa Lubbuun irraa beense gaa lubbuun irraa beense gaa guyyaa lamaan sana achi duraas gaa halkan duraas gaa akkatti na tuman uummanni nama meeqan nama torbaamu kana na jabaqanii achi boodaas takkaan irraa adda hin dhaabbanne gaa bishaanii fi uleen anumarra dhaabbatti. Ayyee sanirraa maaltu si hoyyare? Sanirraa kaa yoo gaa isinummaan hallii Nuti takka sodaanne. dhaabbatanii maal sodaattan qaama yoo sodaattan mootummaan na kannaa kaa. Mootummaa maallaqa kanaa kan nuti sanitti isaanii kan ta'a. Akkasii Maal kan maal naan jettee mootummaa kannaa mootummaan seera tumatee qabaame sanumaan. Siifin kana naan jettee manuu. Akkasii kan ta'eetii fi mootummaan mootummaan biyya kamiitu maallaqa irraa kaafessu jiraan. Isa mootummaan na kannaa kalaa sana sin na jeesinaadha. Laa nuti osuma sin jennu malee mootummaa sin kennu. Mootummaa bituuf deema bar. Laa bituun deemu Mana ammaan. bishaan eeggatu bituun kan kijiba. Yuutuub sirraa dhiibnee iyyees geggeessinu. Eewu lubbuma tiyya na baasa amma ara akkasitti lubbuma na baasuudhaa turre wayyaadha malee. Jawwaala sin kennu garuu. Eh? Jawwaala sin kennu. Umaa rakkoon qabu. Umaa rakkoon qabu. Jawwaala kan biraatiin ni jiraan ree. Laa kabiraa jiraaf hin jenne lakkee. Kabiraa jiraaf hin jenne yoo jawwaala dhiifattaniis. Akkaawuntii maalee irra si seensan fideen. Akkaawuntii sana isaa qabdi. Obbo kanaa jechuudha. Ani akkaawuntii hin qabu. Akkaawuntii hin qabu. Tamaalee irra Horii hedduu seenu jira. Sanduuqani sanduuqani. Fiduu dhiisan hunda. Horii na qorachuu dhuftan moo akkaataa na qixaattaniif as na fiddan. Architeetii beeksisa ofiiti. Horii san bartee jaartii rakkataa jira. Amma daawwatteeti gaa viidiyoo takka gad dhiibnee fi Maal jettee? daawwattoonni ana beeku duraaniin kadhee dadhabe. Ayyee. Ani dalagee fuuti jiraan si'ata inni gabbee waan akkanaa kana dalagee na fida. Isii jaa. Ee horii waa bakka irraa fiti isin maal? Ammaan tana gaan horiis dhabeetiin jira. Akkanaati akkana daawwattoota keenya koo qabaadha isa sanuu ni jira inni du'ee hin berre. Ayyee. Yaa kanuma isaa sanirra gadhiisi daawwattoonni chira beeka. Achumarratti haa hordofuu yaaniiti. Gadaadhaan gadhiisiif jeeni gadaan gadhiisee bakka irraa laalte itti ergitee. Ati immoo horii san fidi horii akkaawuntii irra jirtu waan Akkaawuntii san fidi. Jaartii Waan biraa isin gaafa hin ilaalamu. Jaartii Horii galtee akkaawuntii irra Horiin jirtu. qabu haa duban. Akkamittiin qabu? Horii akkaawuntii irraa qabu. Nuti beekatu horii warra waan hin feenu duraanuu san gartee waan gartee. Horiin qabu ani. Bakka irraa fitis beena. Fidisiisan fidisiisan. Horii fi akkaawuntii Bakka qabu. Nuti hin feenu immoo gartee. Jaartiin yaa fudhattu nutti. Baasi horii san. Eh? Jiraan. Awwa dhaabbadhu horii sanaa baasu dime. Kun kaameeraadha kaameeraa dura viidiyoo hin kalaqisuu atanii. Maal naa gadi hojii deema. Naa gadi hojii deema. Maqaa tolaa sirraa inni arraan tana irraa jira irraa. Kanaaf jecha rabbiin Maqaa jiru baattee keetti fayyadamtee maal si Maal dhabu? rakkoo Kun maataa. maal mujrim? Mujrim horii isallee haraam innillee haraam. Bara ijoollee isaa ta'uu baatu saniif haa fudhattu ijoolleen. Duraanuu haasanii hojjette ijoolleen. Ijoolleen haa fudhattu haa. Egaa. Duraan haraamiin guddisee haa fudhattu haa hin beektu rabbi irraan gaafatu isa gaafata. Isa hiduu jedhette. Ijoollee tam Ijoollee isaa Isa lamaan. akkana jettee jaartiin gadi itti ergitee gadi dhiibne. Ijoollee isaa itti Kuni beekuu. Ati immoo akkam jetta anu? Kuni beekuu haraam diimu. Horii qabeenya isheen inni qabu guutuun qabeenya haraam. Jechuun warra nama zulmuu isaa wajjin jechuudha. Biyya nama hedduu jira isa gargaara jee irra dabuu jiruuni. Bilbilaan gargaaruu jiru. Kunis horii gidi namni bitanii kun haraam haraama godhan. Haraam. Wallaan isaa La. ilma haraamillee jennee Laafi duwwaan sanboo. nan dinne. Akkaanti maaliin irra bu'aa haa himu. Daruun isiniif. Kun haraami haraama Haa himu. Abdullahi akkanuma gadhiisa. Akkanumatti maaliin godha? Daruun isin. Waan tafanna mootummaa kana. haraama. Akkaanti san bidayye. Nurraa gabbaasa. Himi okee. Kilma. Nurraa gabbaasa. Isatti gabbaasan sa waan. Takka Maal jechuudha? Eessa gabbaasan nutu isin dandeenyee isin jidduu taa'u jirra isin maal nu dadhabdan? Isin dandeessanii barbaadatu Nu dadhabinaa haala isin nutu boo nutu isaan dadhabne isaan maal nu dadhaban? Takka qabsiisaa mootummaatti amadha. Takka mootummaatti amuun. Mootummaa maaltti yaamna? Nutu mootummaadha argo. Hanga keenya mootummaadha. Waan inni gocha nan dalagaa hunda fiigoonni itti ragaa ragaa qabna. Haaratti maasii gaa nutis waliidhaan wal quba qabdaniidha. Waan kanaa hojjeta. Atis gara laafeessa taatee ni deemta gaa. Anta rabbi yaati malee wallaa wallaahi. Tarabbii qofatti haasi boochiftu as Kalaas keessa hin mootummaa boochisne. sanii na kannaa bas. Moo tarabbii qofatti haa boochiftu As as keessa keessa na hin boochisne. ajjeesinaadha. Ani kunis beektaa yoon isin argatte booda kasaaraan isinitti ta'a. Dhagisha. Mootummaan na Nama kannaa. kana mataa fi foon isaa kun jijjiirre siree ta'e jalta wal wanne. Laa yoo mootummaan na kannite mootummaan. Akkam jettu? Mootummaan ni dhabnaa bituu wani dhabnaa. Laa Osoo awwala waggaa dura si qaban san mootummaan si qabne dhuga. Amma akkam jennee mootummaa si geessina. Ammas maaltu isin duuba yakkamaadha yakkamaadha isin finnee jettanii mootummaan na kannite. Hoo yakkamaan akkasiin jiruuti mootummaa sanuu haaratti nu hidhu yaatan maasii nuti jireenya addunyaa ni jiraanna ni jiraanna inni jiraachuu jira malee. Ammas nu jiraatta wanni jireenya. Jireenya gaddaa jiraachuudhaaf jireenya yookaan jireenya. gaddisiisa. Ammas maaltu isin gaddisiisa mootummaa yoo na kannitan gadda maaltu fide duuba. Kannina. Mootummaa hayyuu nu dhalu deemta. Mootummaan kannina. Ani isaan sodaadheetiin jira yoo isa kana gaa yookaan gadhiisa yookaan mootummaa kannaa Na sodaatina na sodaatina rabbuma guddaa Mootummaa kan nu sodaadha. galu. Nagisha. Mootummaan tana gubbaa kana dhageessa. Kunis ammaan tana gartee Sirri jira kun sirri jiru. kun gubbaan sammuu isaatu gartee itti kontakti taateeti. Sirri jira. Dhageessa haasawni isaatu gartee itti haasa waan itti beekte akkana hojii quba yaallaa jee quba ol qabaa. Isin baaftu kana jechuun na dhageessa amma karaa gabaabaa. Gurbaan kun yoo si gabbees nu galaafata. Naaf lubbuu feenaa Dirqama gaa. Lubbuun abbaan hin eegna mataa hin ta'e. Matee Egaa. rakkanaa jettee fuunee nuti dhageesse mana ni qaba gartee. Manni isaa kan hojii ni jira. Mishiggi masala maama sanii deemnaa siin jee kam jettu bee? Filatamaan isaa achi gaa. Kanuma. Haala nuti gaamma isin dadhabne ati murtii waan Maal qabdu. jettoo immoo asirratti kam jette? Achuma Waan achuma. jette dhaammat. Miskina miskinaadha. Baay'ee tun baay'ee ramadaan ramadaan dhufu jiraatu. Mucaan kan raamata godhaa fi. Ramata. Horii mee dhowwaan waan Abbaa ramata. Itti dhiise itti naatti dhiise. Booda yookaan inni ni soofa qofa fedhe. Ani gartee safaataan beeku waan akkana irratti. Laga isaa fuuneeti. Achuma Ni rarraafnaa waa. Achuma. Rarraafni tamaama keessa keenyaa. Achuma. Akkami? Lubbuu isa hochiisuu yookaan. Hay Maal dawwalaa Kan wala qos. waan isaatu giddiin godhe. hay hay. Anasiis na fidaa ooltanii viidiyoo waliin irraa maraa ooltanii jirtu yookaan mootummaan na kannaa yookaan Viidiyoo kana silaa amma keenyaa itti buusee. Ahmad kan bas. Tartiibaan tartiibaan. Ani maaliif ni beekta yookaan mootummaan na kannaa achi bas mootummaan na jeesu Hoosi hay lafa hay. use Hay hay use. hay lafa hay. Bushti. Jiraatu. Sirkillee fudhatee malaan. Haa? Sirkillee malaan fuudhee. Tam jira kun? Kaameraa? Fuudhee.